Suukanneessaa fi bara jeeqamaa keessa yoo jiraateyyuu, haala suukanneessaa fi bara jeeqamaa keessa yoo jiraateyyuu, dhaloonni garaansa waan gaarii jaallatuu fi miilli isaa karaa qajeelummaa irra adeemu hin badu yoomiyyuu. Haala suukanneessaa fi bara jeeqamaa keessa yoo jiraateyyuu, haala suukanneessaa fi bara jeeqamaa keessa yoo jiraateyyuu, dhaloonni garaansa waan gaarii jaallatuu fi miilli isaa karaa qajeelummaa irra adeemu hin badu yoomiyyuu. Kan kee muraasadha, hunda miti. Kana qabdee sanan gadhiisinii siin qabamu qilleensa naabootinii. Aangoo yoo qabaattee ogummayyuu, kophaa kee yoo adeemtee galman geessu. Yaada keeni uuma kenni itini. Qilleensi lafa irra habaqii yommuu kaasuu doonni geesse eenyu dargee beekaree? Karaa jallinaan kan tuulte soo akkasuma qabeenyi kee maal waa'ee si baasaree? Qilleensi lafa irra habaqii yommuu kaasuu doonni geesse eenyu dargee beekaree? Karaa jallinaan kan tuulte soo akkasuma qabeenyi kee maal waa'ee si baasaree? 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 Eenyuun ilaallee adeemna? Firroo firaan wal waametu wal teessisuufi barcuma waliif laata. Furmaata isaa wallaalleerra, yoo maal goone immoo wayyaa? Borumayyuu hiyyeessaaf eenyu dubbata? Kan nama otoo jiru kan mala maltummaadhaanii ol darbeetu ulaagaa guutee jiraata. Nu waan gochaa wallaalleerra, yaallees akka namaatti. Mee dubbadhu Yesus, itoo furmaata nu laata. Garaan ifamaa on jiru walirratti kaanoo tamittiin jireenyaaf immoo qophoofna. Wal goomanna nunoo waliin amna, kunoo bishaan tumuudha tamitti ofiyyuu waa hojjenne milkoomna. Biyyi lafaa jannataare, keessummummaa dhufne malee kunoon oolu boroon keessaa godaanna. Dhufti ilma Waaqayyoo har'aa fi boriisaan beekamu. Yaadamii koo, gaaffii gaafatamneef maal jenna? Biyyi lafaa jannataare, keessummummaa dhufne malee kunoon oolu boroon keessaa godaanna. Dhufti ilma Waaqayyoo har'aa fi boriisaan beekamu. Yaadamii koo, gaaffii gaafatamneef maal jenna? Maal jenna laata gaafa sana, maal jenna? Hojii biyya lafaa nutti tolee cubbuun afannee keessa kan teenyu maal jenna laata gaafa sana, maal jenna? Guyyichoo isa karoorsa as butuu yookiin achi butuu hin dandeenyu maal jenna laata gaafa sana, maal jenna? Cubbuusaa hojjeteef gaaffee qalbii kan jijjiirrate eenyu? Maal jenna laata gaafa sana, maal jenna? Guyyichoo isa karoorsa as butuu yookiin achi butuu hin dandeenyu. Dhiisi, maalitti goota ammeenya? Gooftaan kee on barbaadu karaa jallinaatiin baay'ee lakkaa'uu kee qabeenya. Otoo beektee hubatteeme hundumayyuu dhiifteetu kana dorgomtuu fi jireenya. Hammarrannaan afaan naqannaa ta'aare, itti waamamaniifis waan hunduu kan ufii ta'aare. Fedha Waaqayyoo miti yoo ta'e. Gamoo fi fooqiyyuu jaaruun nattaafu silas amma jireenya naaf ga'aare. Foon keef karaa bantee lubbuu keetti immoo cufiini. Uumaa kee wajjiniin wal loltee eenyu si araarsaan eegini. Jireenya fooyya'aan jiraadha sitti fakkaate. Soorata bineensaa ta'uudhaaf mana abbaa keetiin badiini. Foon keef karaa bantee lubbuu keetti immoo cufiini. Uumaa kee wajjiniin wal lolte eenyu si araarsaan eegini. Jireenya fooyya'aan jiraadha sitti fakkaate. Soorata bineensaa ta'uudhaaf harka uumaa keerraan bu'iini. Dhaloonnoo nu booddeedhaan dhufa. Wanta gaarii moo hamaa moo nurraa barata. Dhoksaan bara kanaa maali laata? Haadhotoo haadhosaa ajjeesuuf billaa qarata. Waa'ee biyya keenya maal jette ree Yesuus? Nu sirraa dhaga'uu barbaanna. Kophaa keenya baanee manaatti. Kiyyoon keenyoon qabuuf humaa darbanna. Hammat hin jennetti Yesuus biyyoon bilisoomuun hundumti keenya uufumaa rakkanna. Dhaloonnoo nu booddeedhaan dhufa. Wanta gaarii moo hamaa moo nurraa barata. Dhoksaan bara kanaa maali laata? Haadhotoo haadhosaa ajjeesuuf billaa qarata. Waa'ee biyya keenya maal jette ree Yesuus? Nu sirraa dhaga'uu barbaanna. Kophaa keenya baanee manaatti. Kiyyoon keenyoon qabuuf humaa darbanna. Hammat hin jennetti Yesuus biyyoon bilisoomuun hundumti keenya uufumaa rakkanna. Dubbadhu, dubbadhu waa'ee.